Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Furtuu. Furtuu. Furtuun maal taate ni badde? Ah, mee deem dura na dhaggeeffadhu. Furtuu. Na dhaggeeffadhu. Waan itti godhan sasseefannu kun. Furtuu Multimedia Production. Furtuu Multimedia Productioniin jireenya keessan daran ibsina jedha. Ifaa. Ifaa ni dhaame. Mee of takka deem gattaa'i na dhaggeeffadhu. Jenneetara moo baatirii baanta? Mee deem gattaa'i. Namoonni cidha keenyaatu dhihaate jechaa jirtan. Cidha keessan akkamitti gaggeessuudhaaf yaadaa jirtan? Ana. Anaatu fuudhuu fedha. Wayyaa Rabbii! Mee deem dura na dhaggeeffadhu waan hin jiru finne. Nummoo furmaata adda addaa isiniif qabannee dhufaadhaatii jirra. Fultuu Multimedia Production. Cidha keessaniif nu afeeruu hin dagatinaa. Sagalee bareedaadhaa fi viidiyoo ijaaf toltu walirratti qindeessinee yeroo dheeraadhaaf akka isiniif turuu danda'u waraabnee isiniif ol keenya. Yoomi kana qofa walgahiilee adda addaa, eeyba manneen barumsaatii fi akkasumas beeksisoota adda addaa waraabuu viidiyoodhaan waraabuu barbaaddan taanaan afeerraa keessan qofa eegaadhaa jirra. Tana malees nashiidaalee adda addaa sagalee fi viidiyoo isiidhaa waraabuudhaan dhandhama isiidhaa malee dhandhama biraa itti daballee daran isiniif bareechina. Viidiyoo nashiidaa saniif hojjetamtu hoggaaniifin akkanatti taa'ee ilaalu ishiishee isinarraa. Bareedduudha hoggaan je'u jecha kamiinin ibsa? Haalaan bareeddin jettuu ree. Mee obboleessoo ogguta gattaa himee deemi. Gattaa himee deemi ogguta. Kana malees warri sagalee bareedduu Qur'aanaaf taatu qabdanii fi Qur'aana haffazdanii jirtan sagalee teessan bareedduu san daran bareechinee isin garsiifna. Furtuu Maltii Miidiyaa Piroodaakshiniin furmaata waan kanaati. Ahaa! Edaa akkas jechuu feete? Amma naaf gale kunoo. Eeyyeen! Furtuu Istiidiyoon dhaabbata of danda'ee fi seera qabeessa yoo ta'u. Lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 36 15 34 37 yookaan Duwwaa 9 65 95 64 11 bilbila kanaan nu argattu. Iddoon teenya magaalaa Finfinneetti argamna.